Daqiiqaa 1, daqiiqaa 1 turtee of eeggadhu laa. Daqiiqaa takka maaliif hin gabbaa firraan taaree? Gadi bu'i been. Gadi bu'i. Daqiiqaa takka duuba daqiiqaa takka jette. Gadi bu'i, bishaan fidi kottu. Daqiiqaa 1 turtee laa. Kunaa goddu laa. Sitti mi'a. Eessa deemtu? Hiriyoota kiyya biran deemuu deema ree bareedu. Akkas uffattee moo? Kottu, kottu, kottu. Kottu. Dhaabadhu. Hiriyoota kee bukkee deemtaa? Manatsarii kaa'attee? Maal rakkoo qaba bareeduuti? Shittoo dibattee? Ee. Akkanatti uffattee? Hiriyoota kee bira deemtaa? Ee. Shittoo kanattuma dhiqattee. Beenu mee been. Hin deemtaa fi hiriyoota kee bira deemtaa? Hin deemtaa. Kottu. Dhaabadhu. Hin deemtaa. Hodhu. Hodhu. Jijjiiri. Jijjiiri, maal jala Ayyeen baastaa? jijjiira ayyee. Oh, kana kaattaa. Ka'i lafa. Ka'i. Isa kaattan si kenna. Nan jirti gabaasaa. Kana kaattaa. Deechi koo. Kun hin hojjetu. Ni hojjeta malee. Nuti sanaan deebinaan deebisin. Turachi. Anas si kennan sin jedhe mini. Si fudhata sin jedhe. Kun. Kottu. Kadhu kadhu. Kadhu. Kanaan hin deemu. Yoo si keessatti waan si gargaaru qaba. Hin deemu. Hin deemu. Ni rafa seenee. Tole, viidiyoo ammaa kanarraa waan hubattan koomantii jala nuu kaa. Ergaan viidiyoo kanaa namoonni tokko tokko dubartiis haa ta'u dhiiras haa ta'u haarti manaa isaa haalaan akka bareedu namni hin barbaanne ni jira. Jira. Yaa? Yoo bareeddee baatellee yookiin yoo bareedee ba'ellee wal shakkuu kana akkam dhiira yoo ta'e durba bira deemaa, durba yoo taate dhiira bira deemtii jedhanii wal shakkuun kunillee jira. Yoo bareeddanis numaa fi abbaan manaa kee yoo bareede sii fi haati manaa kee yoo bareedde sii fi oo haati manaa isaa akkam bareedde, abbaan manaa ishee akkam bareedde gaafa jedhan namatti hin tolu. Amma wanni kun deemee deemee akkam ta'e ni beektaa? Haadha manaa bareedduu, jaarsa bareedaa akka chitaraatti ilaalamuu eegale. Ni beektaa? Wanti kun sirrii miti. Namni bareeduun sumaafi ijuma namaatiif. Kanaafuu bareeduun rakkoo hin qabu, wal shakkuu santu rakkoo qaba. Osoo wal shakkuun sun hafee bareedaa natti fakkaata. Viidiyoo kanarraa illee ergaa hedduu bareedaa akka barattan abdiin qaba. Maal jettan? Yaada bareedaadha. Barumsa gaarii akka irratti argattan abdiin qaba. Waliin shakkinaa, walii bareedaan jedha. Walii bareedaa gurra isin calawu. Bareedduu tiyya. Dhiifama. Namaa du'ee achi dhaquufi qabrii dhaquufi. Namichi reefuu du'amti boolla qottamu xurumbaa afuufta. Maal hojjeta sa'aatii kana deemtee? Amma du'ee inni dhaqumaafi bara. Deemisi, boolla keessi kan qotan hin jedhu. Maal hojjetta amma deemtee? Okay, ayyee dhiisi. Taa'ee. One hour later. Ati bakka qanii guutuu manuma keessa ciisaa oolta. Akka dhiiraa gadi hin baatu. Hayi, ammaan tana maal naan jette? Hayyee, gadi hin ba'a. Gadi hin ba'a ayyee. Ela gororri kun gogiin jechuudha. Baatee akka deemtu. Bishaan dhugaatii naaf fidee dhuftaa. Ilaa maal harkanatti bal'isaa? Daqiiqaa 1. Daqiiqaa 1 turtee of eeggadhu laa. Daqiiqaa takka maaliif hin gabbaa firraan taaree? Gadi bu'i been. Gadi bu'i. Daqiiqaa takka duuba daqiiqaa takka jette. Gadi bu'i, bishaan fidi kottu. Daqiiqaa 1 turtee laa. Kunaa goddu laa. Sitti meera. Tole, kabajamtoota daawwattoota keenya, viidiyoo amma laaltan kanarraa ergaa hedduu bareedaa ta'e akka baratan abdiin qaba. Ni jira, dubartoonni tokko tokko jaarsa keessan akkatti asitti qabdan. Faalluma isaa deemtan jechuudha. Faalluma isaa hoggaa inni taa'e maa teessa? Hoggaa inni ka'e maa dhaabbatta? Hoggaa inni deeme amma deebite jechuun karuma itti isin qabatanuu irra wallaalee jira. Hoggaa oli jetteen gad jetti. Hoggaa gadi jetteen oli jetti. Kanaafuu wanti kun gaarii miti. Bultii namaa umurii gabaabsa waan ta'eef, bultiin immoo biyya bultii ijaaruu jechuun biyya ijaaruu jechuu waan ta'eef jecha, wantoota kanarraa namoonni amala akkanaa qabdan akka irraa of qusattan asumaan dhaamsa isiniif dabarsuu barbaanneeti. Galatooma. Akkam ree hojii? Hojiin bareedaadha. Baay'ee immoo sitti tolee jira, dhugaa rabbi. Galatooma. Maali, ergaa isaa wajjin adda baatanii immoo akka furdachuu wayyuu taateerta. Addan baanee wal lolle malee. Wal lollee? Adda baatanii jedhama kan wal loltan, namni tokko wal lolaan adda baafni ree. Araaramus danda'a, maaltu beeka. Garuu bagayyuu adda baatan malee, namni kun hiriyaa koyyuu haa ta'u malee, waan asiinis waan inni akka obboleettiitti si jaalladhuu fi hojii isaa si dhoksuu hin barbaadu. Maalni hojiin isaadha, dubartii duukaa fiiga. Bilbila kana haasoo baay'isa si dhoksee Dubartii? jechuudha. Nageenya moo? Na arga. Dubartiitti jechuun an beeka, garuu akkasitti akka namni amma namni beekutti natti hin fakkaatu ture bara. Ani hiriyaa isaa waan ta'eef, an hiriyaa isaa akka itti si qubeettamni re. Waan inni hin qabne irra kaa'arees. Ati immoo hiriyaa taateen gorsituu maaliif hamattaree? Waa mucaa isa dhaga'u miti. Wooma fedhee duuba gadda baatan. Maaliif? Addan baanee wal lollee malee. Baga adda baatan dhis, amma wallahi amma furdattee jirta iyyuu. Maaliif ciqi ciqii mana keessa hin jiru, amma firii taateerta ammatti. Mana keessa nagaa miti. Addan Duraan. baanee wal lollee siin jedhe. Baga adda baatan dhiisi. Hin dhoksita malee adda baataniitti. Wal lollee malee addan baanee maal taateeti? Baguma rabbi adda isin baase. Addan baanee wal lollee malee. Oh, akka adda baatan fuula kee irratti hin beekama. Baga adda baatan. Mee silkii kee irraanfattee oduudhaan oduu silkii kee fudhadhu. Qalbii maaliin nu jirattees. Baga adda baatan. Addan baanee wal lollee Amma sii ta'ee malee. jira, akkasitti akkuma itti ta'u. Namni baay'ee jira, dhiira baay'ee jira, hin gabbariin ati nama. A few moments later. Maasha Allah, maasha Allah, tabaarakallah, baay'ee sitti tolee jira. Cululuxxee jirta. Duraan daalachaa wayii turte. Namaan adda bahuun akkas nama bareechaa, nama si hin taane jireenya kee keessaa baasuun akkas namatti tola, argite? Maaliin baase jireenya kee keessaan? Aha, haadha manaa kee wajjin adda hin baaneeti. Maaltu adda baate sin jeeba? Adda baatan ibboo fuula kee irratti hin beekamu. Aboo, nuti adda hin baane. Manumatti galuu iyyuu yaaddofta duraan isee bakka. Aboo, eenyu sin jee adda baanii? Waan meeqaan argee jira ani isin jedhe. Duraanuu baga adda baatan. Silaa waan kanaan dura iseen godhaa turte wanti si dhosseef nama Aboo, nama adda hin baane nuti, wal lollee waliin bu'uun numa jirti. Laa, waan meeqan argaa ture, an sin dhosse malee namaaf nama walitti hin diru jedheet. Amma immoo erga adda baatanii waan iseen godhaa turtee fi waan hin amma argee dhufe sitti himuu hin danda'an. Lakki, wanta kanatti hin himini, addas hin baane, narraa yoo deemte hoo natti tolaan. Ani immoo iseetti deebita taanaan jechuudha, osoo ta'eyyuu anaaf ati hiriyummaan keenya asumatti dhaabbatti. Osoon arguu namaa wajjin iseedhaa dhaabbatu Haa osoon arguu. dhaabbattu, narraa deemte. Waa'ee Narraa deemaa argee waa'een argee dhufee sitti hima. Ani dhiiraa wajjin dhaabbataa argee dhufe. Narraa deemte. Baga adda baatan. Adda hin baanee jaartas adda baate. Ati isiin adda baatanii jirtu, adda hin baanee itti natta ol deebisaa. Siin naa beekaa jireenya kiyya. Ana Sirra moo siin naa yaada. Isee dura anaa wajjin wal barte bara. Anarra siin naa yaada. Kaleessa dhuftee misee. Aboo, narraa qabbayi. Bayi wanarraa. One hour later. Hojii kiyyatti milkoofne. Adda baasanii cinqamaa irra jiratti deebitee wal jaallatte. Milkaa'uu hin dandeenye. Oh my God. Adda baanee irra naan jettee misir. Egaa hordoftoota Carcar Vaayin, akkuma ilaaltan kana nama walitti naquun baay'ee amala badaadha. Haadha manaaf abbaa manaa gidduu galanii walitti naquuni, abbaa manaa bira deemanii waan biraa haasa'u, haadha manaa bira deemanii illee waan biraa haasa'uuni. Maaliif isaan deebi'anii walitti dhufu waan ta'eef isintu gidduutti hafaa, odeessituutu gidduutti hafaa, haadha manaaf abbaa manaa qofallee gidduu miti, maatii gidduu, hiriyoottan gidduu, akkasumas nama baay'ee walitti siqu gidduu oduu odeessuun, oduun sun hin ba'aa, nama sanatu qaana'ee hafa. Dhufee illee nama sana dubbisuudhaaf hin saalfataa. Kanaafuu nama qaanii hin ta'inaan isiniin jedha.